أكم جرتن كم ينتظر وتطر ميديا نتورك دوجو ساعتي كنا فقط ندير عن سنة تمنا عن محمد فنتالتيم مسين صوتا في هوغنتون كافا او هدراهي كمان ابسا باسنين حالوتا دبرني في غري لالچسي ياد گمي يوكان استيتمنتي ابستن كيستيم اكرون فتستيم اكد آبات قبسو كرانا گيا گيسا توريت ففودن مرگو امتا ورموت في كان سبا في سبلا موت بي يكنات اگوم سوف اكا حجنم ار ديبني سنف مركني سوبربان جدني جروم باتي کو سد بود امجي تربر كون ما في ديگدمي لما هدرا بهو كم مركني سن هدمتون نم سياسام اجچا ارتستي كين يقالي حچالو هندس أنسى هيدا نور تراوتمي كوت من كوت تبورة سياسة راكم مدجران كعم سياسة بيجتي كيست أممي فيم بلا هما باتي وان كرسدن دبرن كيس مدتهم أوف دوبا ديب أنيس الرئيس في يرون إسا با إبر فتون إسا وان ولا مغافة جسون كبوكان جدوم ياد قمين هيدم توتم سياسة هي كمان كنا هاتو ملهم Hammamudi patus badin berah akain umamnim hambisu nagayaf tasgabi debsani ugomsu hawasaf ummatota walit tararsu fi biyati debsani jaruraf carran nijra jenne aman najadan Urukan nyetanu rajacha boti gada karrayu tu takadami chille hoddofun golin sawasa karrayu ratsra watamajirum daran hammacha jirachun himamem namota diddami sadan mojo chidaman kesa manguddon jilobo rayu jadamu rebicha polisatin yo ajjefamu namonni jahi kamani turan waiti ammammo namota jahi kamani fi namota laman gafa ajjecha sukannesan surra watamilkani bansan fida jechun uran biltagna wasa karrayu goda jirachu jirachun oromia media ni torkitmanirum kana karra watajiran ergama da ararsa mardasa kan ta'im taaddale diriirsa yookaan bulchaa aanaa Fantaalleem duraanii daggafa alamuu nama jedhamu kantiibaa magaalaa mataa haraa fi bulchaa aanaa nama Kaliil Gadaa jedhamu tahuu qaamonni dhimmichatti dhiheenyan hordofaa jiran saaxilanii jiru. Godina Shawaa Lixaa aanaa daannootti waraanni bilxiginnaa dubartii ulfaajjeessuun himamee aanaa daannoo gandaa hancabbii baddeessoo jedhamutti wiixata kaleessaa gaafa ammajjii 2022 waraanni bilxiginnaa dubartii ulfaaddee birqee kabbabaa jedhamtu maqaa shanii wajjin hidhata qabda jedhuun ajjeesuu jiraattonni himan. Adde birqee kabbabaa kan ajjeesan nyaata hojjettee bosonatti waraana bilisummaa Oromootiif geessiti sababa jedhu yoo ta'u isiin garuu Oromoo taatee dhalachuun alatti hirmaannaa siyaasaa kamirraahuu walaba ta'uudha wayimminni kan odeeffate. والإبدان إثيوبيا كيستم أديم تجرو فرمات نجا أكارجتوف بريزيدنتين يونايتد ستيت جو بايدن منستر مومي إثيوبيا بيامر ولين بالبلان حاسة وساني واجري بريزيدنتي أمريكا وايت هاوس فومسيم President Joe Biden hi kamunog gantoota siyaasaa tarkaanfiidansaa ta'uu isaa kaasuun rakkoon biyyattii mariin akka furamu dhaamanii jiru. Haleellaa diroonii fi gaagama lubbuu lammiilee nagaa irratti raawwatamaa jiru ammoo daran yaaddoo kan ibsan bulchaan Ameerikaa bulchiinsi Abiy Ahmad dhimma kana akka furu dhaamanii jiru. Minnesota ana arfaffaa bakka bu'uun Koongireesii Ameerikaaf kan dorgomaa jirtu Amaanee Badhaasoo milkaa'aa jiraachuu The Intercept gabaaseem dhalattuun Oromoo yeroo jalqabaatiif filannoo Koongireesii Ameerikaa bara 2022tiif fiigaa jirtu Amaanee Badhaasoo mallaqa dorgomichaaf barbaachisu $300,000 ol sassaabuun imala milkaa'inaa irra jiraachuu isii gabaafamee jira. Sochiin Amaanee Badhaasoo taasisaa jirtu waggoota 21f miseensa paartii Dimokiraatii kan taate Riippablikaan Beetii Makaalom kan Koongireesiif dorgomaa jirtuuf qormaata guddaa taate jedhamaa kan jiru yoo ta'u dhalattuun Somaaliyaa Riippablikaan Ilhaan Umar yaada Amaanee Badhaasoo ilaalchisee kenniteen namoota hanga amma naqunnaman keessaa Amaanee Badhaasoo dinqisiifamtuudha jette. Gaazexeessitoonni Aljeeriyaa Kaameruunittim sibiila qara qabuun waraanamanii saamaman. Gaazexeessonni Aljeeriyaa sadi kanneen maqaan isaanii Ismaa'il Amokraane Mahadi Dhaki fi Muhammad Assani jedhaman Kameruun magaalaa Duwaalaa keessatti dhiheenya hoteela isaaniitti waraanamanii qabeenyi isaanii saamame. Gabaasan BBC irraa arganne akka addeessutti waldaan kubbaa miilaa Aljeeriyaa gaazexeessitoonni kunneen taphoota waancaa Afrikaa gabaasuuf Kaameruunitti imaluuf garee yakkaan haleelamanii mallaqni bilbilee fi paaspoortiin isaanii saamamuu ibseem. Taphataan cimaan Aljeeriyaa Ismaa'il Bennaakar ergaa Tiwiitara isaa gubbatti maxxanseen onneen keenya si waliin jira jechuun jajjabeessee jira. Ijoo keenya xumuraatiin badhaafamtuu Noobeelii nageenyaa Aung San Suu Kyi irratti manni murtii Myanmar hidhaa dabalataa biroo waggaa 4 murteesse. Manguddoon ganna 74 meeshaalee kominikeeshinii work talkies jedhaman alaa galchuu fi seeraan ala qabachuun akkasumas qajeelfama COVID-19 cabsuun himatamtee turte. Paartiin Aung San Suu Kyi sadaasa
kuma lama fi digdama erga filannoo deemsifamee mo'atteen booda waraana biyyattii ji'a gurraandhalaa bara 2021 aangoo biyyattii qabateen ergasiis waraana biyyattii ammoo sagaleen filattoota waliin dhahameera jechuun himatama. Himata irratti baname kanas miidiyaaleen idil addunyaa hedduun gabaasaa turanii jiru. Ijoon keenya kana fakkaata babal'ina oduu keenya idilee keessaa argattu fayyaa ta'a.